Jijjiirama asitti bayyatni Itoophiyaan waggaa waggaan ramadduu saffisa olaanaan guddachaa dhufeera. Guddinni dinagdee saffisaa galmaa jiraachuun fi fedhiin misoomaa lammiilee garmalee dabalaa jiru. Bayyatni waggaa waggaan Itoophiyaan ramadduu daran akka guddachaa dhufuuf sababa ta'eera. Bara jijjiiramaatti yookaan bara 2011tti bayyatni biyyattiin qabatte birrii biiliyoona 300 fi biiliyoona 46.9 ture. Garaagarummaa waggaa 5 keessatti yookaan bara 2017 darbetti bayyatni biyyattiin qabatte tiriliyoonatti dhiyaachuun birrii biiliyoona 900 fi biiliyoona 71 ga'eera. የያዝነው በጀት 971 ቢሊዮን ብር ነው። Baajanni qaban birrii biliyoona 900 fi biliyoona 71 garri irra caalu iyyummaa hir'isuu fi hojiilee misoomaa fi dhimmoota hawaasummaaf kan qophaa'anidha. Bara bajataa xumuramaa jiru 2018 kanatti ammoo bajatni waliigalaa Itoophiyaa birrii tiriliyoona 1 fi biiliyoona 98 ture. Bara bajataa itti aanu yookaan bara bajataa 2019 ammoo bajatni biyyattii birrii tiriliyoona 2 fi biiliyoona 33 akka ta'uuf mana maree ministeerotaan raggeera. Bajatni biyyattiin waggaa waggaa ramadaa jirtu saffisaan guddachaa dhufuu hordofee bajatni piroojektota misoomaaf ramadamuus dabalaa dhufeera. Bajatni piroojektota kaapitaalaaf ramadamuu bara 2011 birrii biiliyoona 100 fi biiliyoona 13 ture. Bara 2018 keessa jiru kanatti gara birrii biiliyoona 400 fi biiliyoona 15tti guddateera. Piroojektotni tarsimaa'oon fi gurguddoon ammarratti Itoophiyaatti hojjetamaa jiran maddi faayinaansii isaanii bayyatuma kaapitaalaa kanarraayi. Biyyattiin piroojektota hojjechaa jirtuufis haa ta'u baasiiwwan damee hawaasummaa fi dinagdeef oolchitu galii biyya keessaan guutuuf riifoormii waggoottan jijjiiramaatti taasiftee milkaa'aa jiru. Haaluma kanaan bajata waliigalaa bara 2018 birrii tiriliyoona 1.9 keessaa birriin tiriliyoonni 1.5 galii gibiraarraa kan walitti qabameera. ለምሳሌ ባለፉ አመት ላይ ሪፖርቶች የሚያሳዩት የመንግስት ገቢ ከ60% በላይ ነው ጨመረው። Fakkeenyaaf gabaasaaleen bara darbee akka agarsiisanitti galiin mootummaa dhibbeentaa 60 waliin dabaleera. Galii taaksii biyya keessaan dabale. Deeggarsi alarraa taasifamaa ture akkuma addunyaattuu hir'achaa dhufeera. Kanaafuu galiin mootummaa biyya keessaa bifa kanaan dabaluun waan gaariidha kan jennudha. Bajatni waggaa waggaan biyyattiin ramadduu guddina diinagdeen akka wal simuuf mootummaan xiyyeeffannoo kennee hojjetaa jira. Haaluma kanaan hanqina bajjataa sirreessuuf liqii kana dura baankota irraa fudhachaa turee fi qaala'insa jireenyaaf sababa ta'aa ture hambisuun gurgurtaa sanadaan bakka buusaa jira. አዲሱን የሞኔታሪ ፖሊሲ አዲሱን የፊስካል ፖሊሲ በተለይ ደግሞ ከብሔራዊ ባንክ ምንም አይነት ቀጥታ ብድር እንደማይኖር ታሳቢ አድርገን Imaammata fiiskaalaa fi moonitarii isa haarawaan baankii biyyaalessaa irraa liqii tokkollee akka liqeeffannetti itti yaannee hojjenne. Galii biyya keessaa guddisuuf xiyyeeffannee hojjenne. Maallaqni hir'ina baajataaf baasnus baay'ee xiqqaa akka ta'utti hojjetamaa jira. Guddinni diinagdee waliigalaa keenya saffisaa waan jiruuf humni fiiskaalaa keenyas akkasumatti guddachaa jira. Xiyyeeffannoon mootummaan misoomaa fi tajaajila hawaasummaaf akkasumas dandeettii naannolee cimsuuf kennu akka guddatu yaada keessa galfamee baajata hojjetamedha. Bara baajataa haaraa 2019 baajatni waliigalaa birrii tiriliyoona 2.3 qabame. Galmoota misoomaa ijoo biyyattiin karoorfattee milkeessuuf gahee guddaa akka gumaachu abdatameera.